Jechi hawwii Dooktar Irbaadhaan jetti yeroo hundaa akka abjuu itti ta'ee bakkaa fi iddoo inni taa'etti cinqatee itti ta'ee jira. Innis jecha akkas jedhu ta'e. Akkanan hin duune amanii yeroo boota awwaalcha kootii qottanii akkana dhabdanis hin dagatina. Kanaafiyyuu namni tokko eega du'e awwaalamee booda duuti isaa reeffisaa boota sanii akkamitti dhagahama abama kan jedhu itti dhagahame. Sila kanaafuu inni yeroo hunda gochaa fi wanta daawwatti inni daawwate isarra waan jiruuf cinaacha isaatii ibsa dhoowwee jira. Akkas jedha dubbiin. Dooftoriinis kumaandarii bilbilee gochi kun maa inni jechuudhaan gaafachaa jira. Kumaandariinis yooyyaa harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maabilisiifan akkam jirtu jarra jecha har'as ka jaalala hiree jaalala han jedhu viidiyoo isinii qabannee dhumne ufnee jirra hanga dhuma keenya viidiyoo kana hanga nu waliin jiruuti nu waliin ta'a gammeen maal taatee hiriyaa koo akkamitti haala kanaan ati yeroo hunda taa'aa jirtaa jechaa jirtu. Gammachuunis jechi keetii fi haaloon kee kun waan jaalattu hanga si abachisutti hin beekta. Ana waan naaf hin galle qawwee gidduu keessa hin jiru maaliif jettee ilaalta jedhee dubbate. Gammeenis qawwee hedduu keenya jiru kana guutuu jira ka'ee kufaa ka'aa jira miti siin galuu jedhee itti dubbate. Innis qawwee jiituu wajjin maal akkasii godhe yeroo akkas jettu foddaa xiqqoo banamtee dugda isaa itti gatatee jaajjetti hin ilaalle jedhee gaafate. Gammachuunis waan galmaa'ee kofletti maal jechuudha kunmoo jedhee itti dubbate. Innis foddaan kun gad xiqqishuudhaan waan banamee jirutti namni tokko moo dugda isaa hootti qabatee ilaale waan isa miidhu irraa arga. Kanaafiyyuu maal sitti fakkaata jechuudhaan gammeenis eeyyeen foddaa xiqqishuun hoo baname akka nama isa miidhuu beeksisee hin beekama jedhee deebiseef. Gammachuunis eeyyee garuu qilleensi xiqqoo sun achi keessa seenu waan qaawwa sun xiqqaa ta'ee miidhaa guddaa akka qabu kana beeki. Kanaafiyyuu atis jireenya kee keessatti wanta si jalaa baname osoo hin guutin hoo ati turte waagaa akkasii kaffalchiisu beeki jedhee deebiseef. Kanaafiyyuu argitee gammee wanti qaawwi xiqqishuun wanti hunduu rakkootti ta'uu danda'a. Kanaaf qaawwa xiqqoodha waan ta'eef qaawwa xiqqoon kun har'a boru rakkoo guddaa akkasitti himu beeki jedhee itti dubbate. Gammeenis abbaa filaasaa keenyaa osoo har'a qaamtirtaa osoo qaamtee kana caalaa dubbatta. Har'a garuu qaamtee jedhee dubbate. Gammachuunis ati qoosi garuu jechi kiyya gaafa sii galu hin jira jechuudhaan deebiseef. Yeroo kanatti gammee fi hiree waliin deemaa jiru. Abshirii bichaadha. Mee gaafii tokko si gaafadha. Shamarran takka mee gaafii akkamii durbii qixxee dhiiratti jettaa jedhee gaafate. Gammeenis lakkii akkasii hin jenne ilaalcha irratti odoo hin ta'in jecha irratti akkas jechuu kiyya jedhe. Afachuu ati hiree ati dhiiran ani wal qixa jettee ilaalta jedhee gaafate. Hireenis eeyyeni akkamitti akkas naan jechuu dandeessa jedhee gaafate. Kuni akkasii miti. Shamarran takka dhiira tokkoon wal qixa jettee hoo kaate gadhaanummaa nama ishiisanii agarsiiste. Shamarran takka yoomiyyuu dhiira tokkoon qixxee miti jettee dubbachuu hin dandeessu jettee dubbate. Hireenis maal jechuudha? Shamarranii fi dhiirri tokko miti jechuu keetii jechuudhaan itti dubbate. Innis eeyyeni akkasii miti. Shamarran takka ani dhiiraan qixxeedha jettee of dubbatte gadhaanummaa isheetii fi dhiira saniin akka qixa taatu akka hin taane beekuu ofitti agarsiisaa jirti. Kanaafiyyuu shamarran takka ani dhiira oli jettee ilaalcha qabaachuu qabdi malee ani dhiiraan qixxeedha jettee ilaalcha qabaachuu hin qabdu. Gaafa gocha isheen jette kana akkasitti dubbatte isheen dhiira sanii gadummaa ishee agarsiiste malee qixxummaa hin agarsiistu jechuudhaan itti dubbate. Hireenis yeroo sanitti ani kanan jedhu ati beekumsaa fi ogummaa kanaa qabattee akkamitti dandeettee sammuu kan keessatti qabachuudhaaf hangamtu sitti dhufa jechuudhaan gaafate. Gammeenis baay'ee koblee kootu nu gahaa hin deemna
kuni gaaffii baay'ee namatti ulfaatudha jedhee karaa isaanii dubbate. Gammachuu fi hiree karaa deemaa jiranii caalaa fi badhaasaan garasii as deemaa jiranii. Kanaafiyyuu nyaara kee guurii jechuudhaan itti dubbate. Isaanis karaa isaanii imalaa jira. Dooftar Irbaanii bilbila bilbilee kumaandariinis eeyyeni hoosite taphachaa jiraatte maatti beeyta amma isheen gocha kana hanqaati raawwatte waan sirra geessee fi obboleettii waliin tokkummaadhaan jaajanii hanqaati gocha kana amantii horsiisaa turte maalidhaan ragaa qabdu ittiin baatu qabdaa jedhee gaafate. Yeroo sanitti Dooftar Irbaanis aha kuni dhugaa naan jette garuu jechuudhaan itti dubbate. Garuu mooyyuu awwaalli ishee qotamee akka isheen hin jirre beekamee jira jedhee gaafate. Dooftariinis yeroo kana dubbatu giiftii waliin galanii kana godhanii jedhee dubbate. Dooftariin gisee kana jedhu kumaandariinis qorannoo keessa darbanii wanta akkasiitii jechuu qaban. Yeroo kanatti yeroo akkas itti dubbatu kumaandar akkamitti bitaa natti galchitaa wayini hurjiidha naan jetta wayinis dammoo hurjii miti naan jetta yeroo tokkotti hidhaa koo maaf natti hin murre jedhee kumaandaritti dubbate. Kumaandaris kuni koo deebii sirriidha hurjii ta'uu dandeessi awwaalli ishii qoratamee eega boolloon qotamee abamtee hurjiidha jedheeti fudhadhu taa'e. Yaa ta'u malee kumaandaritti qorannoon kumaandarii siifan biratti gaggeeffamaa jiru hunduyyuu gara keetitti akka qajeelfamaa jiru kan sitti himaa jiru Dooftar nagaan oolii jedhee faayila isaa cufate. Dooftariinis maal abbaa isheen naan jette isheen tun wantee wantoota kallattii garaagaraatiin ilaalinaan jetti qormaata keessa darbii naan jetti harreen kun jedhee weenni isaanitti dhugaa dubbate. Indee ana dhibbadhan jedhee malee dhugaa natti baasin jedheen raatuun kun jechuudhaan itti dhageeffame. Yeroo sanitti baay'ee waan gaddeef maxaxxii alkooliidhaan sammuu ofii adoochuu jalqabe. Yeroo kanatti gammee fi hiree wal qabatanii dubbatanii kinu nu cuftanii nu bira darbuu qabuu fi jedhee hiriyoonni gaafate. Yeroo sanitti hireenis dhiifamaa sinin agarre jechuudhaan itti dubbate. Gammachuunis akkasii jechuudhaan itti dubbate. Eeyyani warroonni waa'ee jaalalaa keessa jiru fuuldura isaanii waan jiru homaa hin argani jechuudhaan. Hireenis gumee hiree jechoota namaaf hin taane harreedhaaf hin taane gaafaadhaaf faanduudhaaf faamilii naan galte. Kanaafuyyuu gammachuunis bakka asiin ga'ee jira. Oduu walitti quuqqattanuu maaliif sa'aatii guddanii jechuudhaan itti dubbatu. Gammeenis kottu deemi kan hundumaan na tuffachiisaa jiru isumaasiidha. Kanaafiyyuu amma karaa kooti jechuudhaan itti dubbate. Jaartii dulloomtuu wayii waan liqimsite fakkaata jedhee gammeetti dubbate. Gammeenis hoom liqimse laata ani koo gaaf tokko wannan godhu tokko hin beeku jedhe. Gammachuunis eeyyanii kun sirrii keeti. Egaa mucayyoo tana fakkaattu dabarsitee kennuu kan keeti gaafa san akka liqimsite of hin beektu. Hoomin dabarsee kenne ani jaanjoo jechuudhaan dubbate. Yeroo kana keessatti badhaasanis waan baay'ee gaddeef kopaasaa mataasaa lafatti gadi qaraqaree adeemsa. Hundi caalaa waa'ee jaalalaatii fi miira keessa kan nama ilaalchu hin beeku jechuudhaan hawwiin dubbatte. Ani koo milkii hoomiyyuu milkaa'uu hin dandeenye gurmuutti ergee yoomiyyuu dubbii balleessee dhufe jechuudhaan itti dubbate. Gurmuunis haasofsiin dhufe eekoo jedhee itti dubbate. Eeyyanii bakka maal siin jedhee dhufe jechuudhaan itti dubbate. Innaa maal siin jedharee jechuudhaan itti dubbate. Hawwiinis dhugaa kan koo eenyuun na hubataa amma moo ani tasfaa kutuu abdii kutuu fananii jechuudhaan itti dubbate. Caalaanis maaliif garuu maaliif kan ati yaadduu fi kan inni yaadu garaagarummaa qaba. Isa kana biratti wal bira dabartanii wanna hundaayyuu jaalala keessanii sirreessuu hin dandeessan jechuudhaan itti dubbate. Hawweenis maaliif booda kana na fiddee dhufte hedduu kun maaltu jira jechuudhaan itti dubbate. Gammeenis
sirboota kana wanta baay'eetu jira jechuudhaan itti dubbata. Innis akkas jedha. Hiree wajjin waa'ee jaalallee isaa keessa hoo turan ija isaa hiitee waa'ee jaalala isaa itti dubaa jirti. Hireenis maal gochuu dhufte ija isaa hiitee ani andabatii keetiin si ilaalee jecha kan kee si deebisu wayis dammoo jaalala kan kee siif himuu hin barbaanne. Kanaafiyyuu kana ija kee hidhee jaalala kootii fi hawwii kan koo jireenya koo gara fuulduraa akkasii waliin jiraadhu si ibsuu hin danda'a jechuudhaan ija isaa hiite akkas jettee dubbatte. Ani ija kee ilaalee si ilaalee dubbachuu waan hin dandeenyeef kanan ija si gurmuu koo baay'ee si jaaladha. Siinis gargar ba'uu hin danda'u. Si sabee jiraachuu hin danda'u. Si waliin hoo cillimaa hooni si ilaalee dubbadhe wayiin seequu hin danda'a. Wayii si ilaalee jaalala koo si ibsuu hin dadhaba. Kanaafiyyuu ija kee hi'ee jaalala koo onni keessa kanan qabu hunda baasee siif himuudhaaf wantan barbaadeef. Kanaafuu si waliin dukkanni anaaf ifa. Ifni anaaf cillama. Kanaafuu baay'ee si jaaladha gurmuu koo jechuudhaan itti dubbate. Laali hoos ilaale jechoota jaalala ibsanii hundiyyuu na jalaa bada. Hoos arge moo si jaaladhu kootis atis jaalala koo baruu hin dandeenye. Garuu jireenya koo gara fuulduraa yeroo kamiyyuu akkas si waliin jiraadhu har'a cillima kana keessatti anis si arguu hin danda'u atis na arguu hin dandeessu. Anis ija koo hidheen jira waan ta'eef jechuudhaan deebisteef. Ishiikaa ati waa'ee kan kee naaf dubbattee jirta. Anis siifan dubbadha. Anis hiree koo jireenya koo hunda gara fuulduraas hanammaas si waliin dabarfachuun barbaada. Angas si jaaladhu onnee kootirraa akka simbiraa akka hababaa na waliin margitee jirta. Jaalalli kan kee yeroo hundumayyuu na waliin ta'a jechuudhaan jaalala isaa ibseef. Eeyyanikaa jechootaa fi jechoota isaa waa'ee jaalalaatti filataman kun baay'ee kan nama gammachiisuu fi kan nama bohaarsudha. Hanga kutaa itti aanutti walitti deebinutti turtii gaarii baay'ee.